dhageeffadhu guurii gurraa fudhadhu alagaan akka taatee liyyuu hayli isaaniitii fi faannoon jechuudha. Harka tokkoon wanni mootummaa keessa dalagaas amaarummaadhaan waliif hadoodanii waliif ka'anii waan Oromoon biyya bulchituuf Oromoo tana darbuu qabnaarra walii galaniiti tokkummaan ka'anii jechuuf falmachaa jiran. Sabni keenya hoo maali wanni wal qoqqooduuf tana dhibde nuti. Tanaa tanu dhibde. Kun bilisiginnaa kun woboo shane jinni maaltu tana fide. Takka ta'uu maali nurratti haraami. Ummanni harka tokkoon ka'ee falmatu jira. Afaan tokkoon dubbatu jiran. Sha'abni isaaniitii fi haydhannoo qabu faannoo fi liyyuu hayliin isaanii afaan tokkoon dubbatu jiran. Dhiiraa dhalan jenne xiqqaa guddan jenne afaan tokkoon dubbatu jiran. Jarri wal filaan jiru ni agartanii. Akka ummatti Oromoo tana mootummaa irraa huffifnaan wanni isaan barbaadaa jiran ni gartan. Ni dhageessan. Sooshaal miidiyaarra waan deemaa jiran ni gartan. Hayaa maaligaa wanni Oromoo tana akkanatti wal nyaachisu jiru ifumaa ifiitiin. Tana tan dhubaa jirtuunti. Tana wanni lallabaa jirruufis takka tahaa jennee abbichuu ni dhageessa. Jaalmarroo ni dhageessaatis. Dirqama kee takka si godha. Dirqama kee takka ta'i. Takka ta'uu kee sabaaf ibsi saba gammachiisi. Maali wanni icciitii ta'oositan. Takka taalamni teessan gammachiisa. Namni takka ta'ee deemu jira. Dhageessa. Riphee lolaa isaaniitii fi kan mootummaa hojjala agu harka tokkoon deemaa jira. Gurra si callawu. Dhageessu. Maal wiisiif tana sarara nu baaftanii ummanni akka tokkummaadhaan ka'ee deemu jiru ni gartan. Akka Oromummaadhaaf isin jibbaa jiru ni gartan mootummaa teessan tana. Oromoon akkamiin nu bulchitiidha. Rabbi haram dura godhee biyya bulchuu namaan deemuu hin dandeenyu. Garsiisaa jirraas deemu jirraanis isaan tana facaasuudhaan Rabbi wajjin danda'anis inshaallah. Dhadhaan ifiijii na dhugii je'ee jaan. Ifiijii na dhugi je'ee jaan dhadhaan. Tanaafuu mataa keetii ji'ii tokko ta'e hajechaa jirru malee waan biraati miti. Dhugaa walitti hima haqaa hojii deema. Oromummaa teessanii ol kaa'u hojii dhaabbadhaa. Kaayyoon garagara isin gootu adda gootullee waqta akkanatti diinni harmeeqaan ija sitti ibse kana takka ta'uun dirqama keeti. Dirqama kun dirqama lammummaa si kanne, dirqama abbaa gadaa si kanne, dirqama qeeroo si kanne, dirqama xiqqaa guddaan Oromoo marti si kanne. Kana hayyamuun isinirra dirqama. Maali wanni adda wal qoqqoodanii yaataniif? Defaa takka nuu ta'a. Isin eegaa jirra. Lammiin isin eegaa jirti. Isin dhageeffachaa jirti. Maaliin nu as deebi'anii hidhageessan alagaa dhageeffadhu. የሀገራችን መከላከያ ሰራዊትን የወጋውን ጠላት ወጥተን ለመመለስ ስንል ግቡን ስንጨርሰው ማነው ልዩ ኃይልና ፋኖ ትጥቅ ያውርዱ ወደማ ልጅ ይመጣል። መቼም ቢሆን መቼም አናወርድም። እመንም አትመንም ይኸው ሀያጋ osoo kun kanaan jiru ummanni kun tokko ta'ee osoo deemaa jiru nuti maali wanni adda nu qoqqoodee hiree yerootiif jecha wal jala nu laalchisa. Tokko ta'a Rabbi sodaadhaati. Lammii teessaniif dutti hin cinqinaa. Lammiin isin dhageeffachaa jirti. Isin eegaa jirti. Akka isin takka taatan barbaadan. Akka isin gurra tokkoon deemtu barbaadan. Maali gaa? Isinitti maal ol luboo asii achi? Hayi. Ijji if jala warangarree tamutaan if keessaa fuudhan jette Oromoon. Maaliin agartanii Oromummaa keessaniif jibbamaa jirtan?
akkamitti Oromoon biyya bulchitiidha. Waan biraatii miti. Nuti haqaaf lolaa jirra. Haqa qabnaas lafa teeni saamaa jirra. Haa akkasiitti alagaan dura duulaa jirti. Nuti akkasiinuu dubbachaa hin jirru beekadhu. Hai. Duuba mee Oromoon tun isin ciccirtu hogguu isin wal qoqqoodanii harka ija wallaaltan ham jala gorti. Aboo takka taa dhuga sirriitti himna nuti. Takka taa wal jaluun duraa deemaa. Oromummaa keessanii wajji bobbahaa galaa. Maa waadaa. Dhageeffadhu waan Amaarri siin jechaa jiru nafxanyaa waan siin jechaa jirtu dhageeffadhu. Tuffatamtee bara. Lammii waliin galle. Lammii waliin nyaattu jaanii. Maali? Amataa gadaa numarra fayyadamaa namni. Diinii numarra fayyadamaa nafxanyaa numarra fayyadamti. Maa takkan taane dantaa mataa keetiitiif. Ajaa'iba. Hidha geessaa dhaga'i. Dhageeffadhu guurii gurraa baasii ni yaaddaanii nyaattaanii dhuydaa. Ni jirtaa. Hin duune dhageeffadhu. Oromummaa qofaaf jibbamaa jirta. Dhagee abbichuu, dhagee marroo. Isin takka illeen alagaa biraa bakka hin qabdan Oromummaa keessaniif jecha dirqama keessanitti akka isin godha. Takka taa'anurraa isinitti himaan oolu. Maan qorooreestan, maa asirra baaftanii nu dhiisiftan. Lammii gammachiisaa. Ajaa'iba. Waltaa keessan feena. Tokkummaa keessan barbaanna. Nun dhukkubsinaa teenyaaf mataan dhukkube. Dhageeffadhu if dhageessa. Oromummaa keetiif jibbamaa jirta. Wanni biraa takka hin jirtu bakka tana keessa. Oromummaa ta'uu kee qofa. Oromummaa fi Oromummaa kee qofaaf jibbamaa jirta. Tana kam firratti hin jaanne ilmi namaa namni nyaatee dhugu. Maal eeddana seechi gaafa harreen gaafa baaftee ol ta'uu yaatan moo maali? Gaafsa walii galuu yaatan moo maali? Gaafa addunyaan dhumattee walii galuu yaatan moo maali? Amma yeroon takeessee tana ta walii galaa tana. Lammiin isin eegaa jirti. Sabni isin eegaa jira. Saba gammachiisaa. Dhagee abbichuu dhagee marroo sitti himaa jirra. Dantaa mataa keetiitiif takka ta'e. Oromummaa keetiif jibbamaa jirta. Woboof jibbamaa jirtu. Bilisiginnaaf jibbamaa jirtu. Yookaan badhaadhinaa jibbamaa jirtu. Oromummaa fi Oromummaa ta'uu qofa keetiif jibbamaa jirta. Tan akkamitti firra wallaalte. Hogguu alagaan biicuun nu geenyee fi tan geessu hunda haatee nutti lallabdu. Akkuma uummata kana dafa caasneetti eegaa deemaa jirtu. Isin wal qooddanii wal dhaga'uu baattanii adda faca'uun keessan isin irraa fafa. Boo hadaraa rabbiin irraa adabadhaa ta'a. Isinitti himaan oollu takkam duraa ta'a. Tokkummaan kaa dhaabbadhaa. Namni mana tokko ijaaru citaa waliin saamu maal wal saamu jirtan? Lammii gammachiisaa. Dhagee kunis nama haa walii galee sirratti caffaraa jiru kunis nama beekadhu. Dhiiraa dhalaa isaaniitii fi xiqqaa guddaa walii galaa jiran. Hattaa kan mootummaa keessa dalagu osoo nafinitti harka ol keessaa qaba jarri. Isin tana maaltu isin dhorke? Nuti tokko ta'uu keessan barbaannaatii tanaafuu waan isin as deebitaniin gammachuu dhagoo barbaanna malee hamtuu isin irraa dhagahuun barbaannu. Tun dirqama keessanii. If dhaga'i. Abbichuu marroo dhaga'i. Dhageeffadhu guurii gurraa fudhadhu. Oromummaa fi Oromummaa ta'uu kee qofa. Woboo fi jijjiiramaa jechaa miti wanni isin jibbaa jiran. Oromummaa ta'uu teessan qofaaf isin jibbaa jiran. Isin lamaanuu jibbamoo alagaa biratti.
lammii teessammaan gammachiifne ifii jettanii hanga sagantaa itti aanu waldachaan hordoftoota keenya rabbii sitti kadhaa rabbi ol nu haa taasisu hanga sagantaa dhuftu waldachaa nagaan nu jiraadhaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.